Ni fujilii jedhama. Waan nyaatamurraayii hudduun isaa akka kaarootiitti nyaatama. Baalli isaa kuni akka raafuutti nyaatama. Dawaa jabaadha qoricha. Akkasuma immoo iji isaa qoricha ta'a. Tokkoffaa irratti kan inni fayyadu fujiliin summoota adda addaa namni nyaatee ni fayyada. Akkasuma hidda lallaafan, hidda qaama namaa, hidda saalaa lallaafan dammatti dabalamee yoo nyaatan hidda namaa jabeessa. Fujiliin waan nyaatanurraa rakkoon qabu waan baay'ee nama fayyada. Raafuun isaas ni nyaatama, iji isaas ni fayyadama. Hudduun isaa muka kaarootiitti dheedhi nyaatama. Fujiliin kana kun argitan kun fujiliidha. Gama lama gargaara, da'ummaafis gargaara, nyaataafis gargaara.